Maal si godhe? Waan inni godhe argu jiru. Maal si godhe? Waan inni godhe. Viidiyoo irratti akkasiin dhuguma. Waan inni godhe argu jiru. Sana jechuun egaa. Waan adeesse. Kun rakkina hin qabu sana jechuun egaa miti yoo maatti dhiiste obboleettii keetiin. Wayi waan takka ta'e obboleettii keessa jabeessi. Yoo qarraabsiin tokko waan takka godhe Waan takka taatu, waan takka taatu, waan takka taatu. Ilmaan isaati qaalaan isaatti dubbatu yoo fedhe. Aboo abdi dhaamsaan si nama keessa ilmoo namaa taphatte, ilmoo namaa taphatte obboleessa. Ati siirii si godhamtee si jirtu ilmoo namaa taphatte yoo nuti namni maallaqa si ergee si baasuu deemees tamaam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma obboleettiin biyya salaamtaa isin yookaan gaafa amma duraa saarratti ture isiniif viidiyoo isinii mare isii tana ishee dadhabbii haa baafattee obboleessa haa wajji haala obboleessaa wajji wal bartuu jeetu viidiyoo isinii marin jechuudha. Obboleettii tiyyaa daa'ima isii daa'ima gaa'ifuu hin beekne anaa gaafa biyyarraa baatu naa hin beekne jechuudha. Deemtee karaa kana buutee dhufte gaa alhamdulillah nayyaan na bira geesse jechuudha. Arra duniyaan maal qabdi maaliif obboleettii isii as baasti jechuun sababa waan akka kalee dalagaa jirtu akkasuma anis ilmaan hin qaba. Ilmaan isin hin qaba obboleettiin tiyyaa sana bira jirti. Silaa har'a mataa kiyya taate asitti isin dhaabbadhu akka inni gaafatee ibsatti hin gaafadha. Ilmaaniif obboleettiin biyya taate irraa kaatee haaleen ibsa nama rakkoo waa hedduu nama rakkee sanumaaf calqee taa'u jira jechuudha. Silaa akka addina godhee waa addina irra dalagee asirraa deemee mush guyyaa takkaanii cina halkanii mana kana jechuudha. Sanumaaf hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya duniyaan maal qabattee dhufte isin oolame namni waan kana hin beekne jira. Namni wanni kana keessaafuu namni warroottan biyya Arabaati biyya addaa keessa jirtan namni waan kana hin beekne jettanii roobsuudha. Roobsuun akka maaliif du'aa akka bakka namni godhu jechuudha. Karaa YouTube ilaalee kan daawwattoota wala bira jirtu obboleettii wanti maal yaa isin ni beektan jee yaada obboleettii biyya tanaan gaafadha waan tana waan akka isin taate akka bakka isin taate ni ofi jettu haa gartee jirtu beekaa mallataa jetta takkaan kan nagare biyyatti illee takkaan nagare ijatti takkaan nagare hordoftootaa fi kabajamtoota keenya obboleettii yoo miskiina tokko baadiyyaa irraa baate dhuftee waan kana takkaan isaan biyya kunis biyya kooti isin ni beektan jee yaada. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya cincii fi wahuma hundaafuu jibbee arra maaliif duniyaan kirrooksii filattee yoo ni dandeessa. Sanboota kirrooksii tana dhugee wooma isiin na gootu laala jireenyuma kanaaf jibbeen jira. Kirrooksii tana dhugee wooma isiin na gootu laala ni agartan haari'a noolaan hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Nola. Silleen shurufteeffatiisu. Maaliif kana filattee jechuun keessan oolamu akkumaan gaafa biyyaa isin garsiise wanni kun ni beektan kirrooksii namni hin beekne hin jiru hin beeku jettee namni biyya namaa biyya arabaa keessaa fi biyya adda addaa jirtan namni waan kana hin beekne hin jiru maaliif duniyaan waan kana filattee niin deematti obboleettii tiyyaan na bira jira niin dhabamatti kar tokkoonis ilmaan saniifuu karaan irraa filadhe arku karaan irraa filadhe anumaa beekaa kirrooksii tana dhugee wooma isin gootu laala. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya viidiyoo tana duniyaan sababaa eenyutti akkana taate maaliif akkana if goote maaliif kirrooksii dhugdee warreen jettan yaadachi jala kaaya isin na bira teessituni obboleettii tiyya waan kana takkaa agartee hin beektan waan isin taatellee hin beektu. Ay miskiina. Kun olaal daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Roksii namni hin beekne hin jiru jeetii yaada. Dhugeen si barsiisa. Dhugee. Waan kana maaliif dhugdee? Wanni dhuguuf anaa waan irraa filadhee beeka. Maal dhugdee gisee siin jedhan tana dhugdee jii nama dhufu hunda agarsiisa sababa irra dhugees anaa beeka haasa'een jira viidiyoo irratti. Duun gaggeeffamee maaliif dhugdee? Waay garaa dabalbale. Waay garaa dabalbale. Waay Maal garaa taate ganti dabalbale. maal ta'e yoo? Duraan bantanii maal taate yoo? Waay garaa dabalbale. Waay Mataa garaa miti. dabalbale. Mallattoo tana Waay beektu. garaa dabalbale. Waay gara. Maal irra dhuyde sababni irra dhuyde hoo maal? Muciyyoo ati waan kana korroksii akka ta'e hin beektu. Summii akka ta'e hin beektu. Abdii hoo isa jira? Abdiin jiru. Eessa kutee abdii? Namuu jiru. Sababni irra dhugamte maali? Jireessi waan kana kana guddee naqatte tokko. Mee aanatti barbaadu maal aanni jira? Garaan na jira. Garaan na jira. Maal taate? Garaan na jira. Maal taate rakkinni si irra dhuyde hoo maal? Sababa abdiitiin. Maal? Sababa abdiitiin. Maal rakkinni isaa? Sababa abdiitiin. Maal rakkinni abdii? Awwaabdii rakkina miti. Ilmaan keetti tas jira obboleessa ilmaan kee tas jira. Isii arraboo golgoonaa jira. Obboleettii biyyatti biyyaa filate. Abdii daameeti mana maatiin jira. Amantoonni ijoolleetti jira. Abdii daameeti abdii ijoollee isaa tas deemu. Ijoollee isaa tas deemu. Abdii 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 abdii. Ijoollee keetti tas deemu obboleessa. Arraboo immoo kan kennu ijoollee naa bira jira kan deemu. Dhimma keenyaa irraa kan irratti. Amma mana keessa bira dhaabbatu obboleettii kiyya bira dhaabbatu. Makiina yaabbanna. Awoo abdi. Awoo abdi galatoomi galatoomi. Galatoomi. Awoo ilmaan keetitti as deemu ilmaan keetitti as deemu obboleessi. Mee aanan tirala aanan tirala aanan tirala. Sababa abdiitti dhuyde gaa sababa abdii dhuyde sababa abdii dhuyde. Abdi abdi gammadi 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 abdi namoonni abdi makiinaadhaan gammadi gammadi abdi. Abdi gammadi. Kalaas ati obban qabdu jireessi waan kanaa dheessu maal Xiyyoon namaa dhuyde booloksi. Ammoo inni dhaabbataa kanan dhagattee kanas akka dhuyde. Kalaas kana keessa dhagattee dhuyde dhagattee. Kalaas kan akkuma ittiin si jedhu. Aboo abdi ilmaan keetti as jira obboleessi. Ilmaan keetti as jira. Ilmaan keetti as jira obboleessi. Kai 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 manaan bakkale. Duuba akkam taate? Mana akkuma maaliif hin ta'e? Maaliif hin ta'e mana akkuma? Ni duuta biratti. Ni duuta. Yaa boo duuba. Hin boo'in miti yoo ta'e hin boo'in. Hin boo'in maal taatu hin boo'in. Wanta kan gootu maan boo'in hin boo'in. Miti yoo yoo isa jira. Siin baana bilbilaa siin kaasa namni bilbila yoo ta'u jira. Tana dhageetii nuti duraanuu haasofni keessa kana. Daawwattoota hordoftoota keenya sumaanuu abdii rakkoo irra irra geessanii galtan maan galtan. Kana guutuu irra gadhiisee dhufee jechuudha. Akkamiin godha gaamma kophaatti loochi ka'ii jennaan ka'uu diddee. Akkamiin godha garaan na bilbilee. Nama jirtu nama dhaabdi mucayyoo hoomacha siin darbu jirtu hin gartu obboleettiin kee hoomacha dhuguu baasu jirtu hin gartu. Wayii huccuu miicuu jirti seete afaan hin boojiru hoomachaa miti. Isin hin dhuga jettu ati irraan dhooytu harkaan dhooytu. Maaltiin beekan akka ati waan kana biyya teenya hin jiru ati. Iddoo dheeraa dhiqattanii isin karaa hin dhiqattanii bu'aa galchu. Harkaan dha'uu qabda kan waan isin asuutu hin dhageenye. Waan isin as gubbatti asuutu hin dhageenye daawwattoota waan isin keessa. Gocha soddaa keetiitiif waan kana abdii irra dalage waan kana akkasuma quba qabaadhu. Yoo miti yoo waa takka taate itti gaafatama kan qabu abdi. Kalaas mana hakimaatti ni si deema okee. Aboo mana hakimaatti ni si deema okee. Yaa obboleetti okee okee. Hin boo'in hin boo'in atis duraanuu itti dhiistee maa boocha gaa duraanuu cal jettee itti dhiifte akkana beektan duratti walii boo'u okee. Yaa ol ka'ii ol ka'ii siin jee. Mucayyootis hin boo'in duuba kam qabnee kam akkumatti hin deemna kam akkam godha. La ilaha illallah. Ol ka'ii duniyaa keenya siin jee akkumatti hin deemna. Usus hin boo'in. Hawa daawwattoota keenya gaa kana tuttuun galchii boo'ii. Kunis wajjin deemuutti kophaatti fuudhee deemuu hin danda'u. Ka'eetiin kaameeraa keessaa beetiin nama deemee fi yaa obboleessoo. Tunis kaameeraa keessaa baatee kophaan achi iyyiti. Tunis hojii deemuu itti. Heerumaa fi dhufe inshaallah. Ka'eetiin nama fi yamaa kaameeraa keessaa beetiin nama fi yaamee mana hakimaa keessa gaa kophaa kiyyatti hin danda'u. Maa qotitti dura ta'e xiqqishoo naatinis xiqqishoo naatinis xiqqishoo xiqqishoo naatinis. Humaa waa takka fiduu abdii waa takka fiduu itti gaafatama abdii itti gaafatama. Daawwattoota keenya asumaan quba qabaadhaa nu hordofaa nu jala deema. Humaa takka bitaa kalas keetiin nama fi yaamee kaameeraa keessaa beetiin nama fi yaamee deemee mana hakimaatiin deema. Bishaan nam tokko illee kan kana jiru karaa kana deemee. Humaan taatu humaan taatu. Obsi gaa kalaas maal ija dura latte? Maal abdi maal si godhe? Si tume? Intalti bar diyaaspooraan jettan eessa jirti fagoo jirti bar. Hanqanatti hin ba'u. Bar maallaqni isiin itti ergite amma isan baasu bar. Amma qabee deebisa amma qabee. Abdi magaalaa sana keessa akka baane beektaa? Akka boonteen keenya beektaa? Kana dhageetii jaarsa yama keessa kumaan taate ol ka'e makiinaa dhufu jirtu ol ka'e manaa duraatti sin deemaa ol ka'e. Sababa makiinaa dhuftee mushwaara irra deemaa ol ka'e maal taate abdi bakka takka ta'u sharxii naa seera sharxii si seera abdi irra takka ta'u si dhiisee abdi takka ta'u. Hayo bishaan kana dhugi kalaas akkasuma bishaan kana asirra jiru bishaan kana gayyaa'u ol ka'e mi'aanaa gama manaa kamaatti sin deema. Ol ka'e manaa kamaatti sin deema sallallahu. Yaa bootana sossobna bootaan nama kami. Aboo makiinaa dhageessi otaan qabi. Usmaan qabi.